Jinni ati dalagaa keeti wallahi wal mari'attaniiti. Wallahi wal mari'aa Deem waan jette kana kijiba dubbii keeti yaa. Laal Dhaamsi sila. kameeraa fi jinni hin beeku dhaamsi Sila- sila narraa amma- narraa dhaamsi. Dhugaadha. Dhaamsi jookar. Narraa dhaamsi ati fi inni waan akka keetiiti jala deemtee suma keeti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam jirtan? Nagayaa fayyaa jiruuf jireenyi maal fakkaata? Maashaallah baga jiraattan jechaagaa. Har'aa akkuma beeytanitti biraankii ajaa'iba Bilqiisaa irratti dalaguu deemna. Nam sadii taanee sunu nam sadii ana Abdinaasirii fi Taajuu mucaa Suudii jiruu fi akkasumatti narraa'imi Jookar jechuudha mucaan isuma tuhuuf. Kanaafuu inshaallah Kanaafuu inshaallah daawwattootaa fi hordoftoota keenya waan inni jechuu barbaade amma osoon hin galle dura jechuu amma karaa hojiitiin deemu jira. Osoon hin galle osoon hin galle osoo manatti hin galle duraan itti bilbile jechuu tilifoona Taajuutiin. Kanaafuu gaa akka nu faana turtan asumaaniin isinitti dhaammaan isinin jaa. Viidiyoo isaanis achiin jookariin mana keessatti kaaye je'eeni eessuma kiyya irrattiin akkana fuusisuu yookaan akkana heerumsiisu irra dalaga. Jiiniitii kaameeraa kaaye Bilqiisaas teessisi. Tamaam na wajji irra qabiin jiiniin jeeni akkasitti inshaallah irra dalaguu deemna. Maali wanni irra hojjechuu deemu? Ani Suudii deeme huduudaan jira karaa Suudii seenuu fi karaa kanaafuu atii fi jookartaa amanaas eegaa waan dandeessanis meeshaas gurguruufirra gale karaa biyyaa waan danda'u Suudii irraa guun dalage siifin erga maal isin jaa ijoollee ta'e keessatti galee taa'e du'aa naa godhe hanqanaanis Suudii irraa naannawee bu'uu jeetiin irra hojjechuu deema. Waan kana ta'eefuu daawwattootaa fi hordoftoota keenya gaa akka nu faana turtan asumaan isin dhaammanna. الو تاجو طيب خلاص ما بلبلي ورا انه هدي انا في بالكيسه جوكر كاميرا خايته انا فوق ورا انه هدي ايوه اكو سنجي سنجتان تمام عشان لما بكا وجيتي وسينا ونين دامسه بلبلي مانين هاسيسه كنا فكن فانا ترتن اسمعني سن دامنا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Akkam jirtan nagaya fayyaadha. Bilqiisa kootu. Maali boo? Arrakaa. Himiif salaamtaa gaafadhu. Asal eenyu dalaguu deemte? Eenyu dalagatta? Beeku daawwattoota keenyaan jee. Abdinaasiriif dalag yoo kisii kashifaan. Laa na kashifin. Yalla salaamtaa gaafadhu dura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Kat. Okay. Arra baraankii ajaa'iba bombii dhoosu. Bombii ni beektanii? Warra biraankii akkam qabattee natti himi. Ha bombii dhoosu har'a baraankii ajaa'ibaa eessummaa kiyya irra dalagu fedha. Abdinaasir irra dalagu fedha. Eessuma kee. Eessuma kiyya. Eeywaa irra dalagu fedha. Biraankii san ammoo isiniif hin himu viidiyoo irratti argitan. Narra dheeratee beekte. Viidiyoo irra argitan biraankii san waa maali? Lafaan turaa afeerraa keenya. Maal Afaan dalaguu deemu? turaa afaan turaa afeerraa keenya. Nu faana turaan afeerraa keenya nu Afeerraa. faana afaan nu turaa miti. Alaas Afaan bas maal bas. turaa afaan si turaa nu faana turaa ji. Okay. Goonami. Yalla. Biraankii san maali? Maali silaa biraankiin dalagu natti hima haa wal mari'annaa hangiseen dalagachuu dalaguu deemu wal mari'annaa mina hima haa. Laal Ingiliffaan maal jedhan beektaa? Surprise jedhan. Surprise. Surprise. Rice ruuzaadha bar. Hayee. Surprise. Haye Faransii Faransaa maal jetti? Faransaa maal jetti? Maal ittiin beekaa reetu? Surprise jedhan surprise. Tamam. Surprise surprise. Okay. Arabni illee maal jedha? Mufaaja. Bomba skills. Kunoo daawwattootaa fi hordoftoota. Harku jirtiniisa. Eenyu sila? Aloo? Hayi. Abdinaasir? Abdinaasir? Na dhageessa Abdinaasir? Waa. Boo maal raqama kun? Raqama kun maal isa? Eessa dhaqanii? Eessa deemte isa? Raqama isaa laale dura beenta kijiba narraa dhiise ati kijiba haadhaati. Nu taphatu jirtaa moo maal isa? Deemee miti. Abdinaasir yaa Safaaxaa dhiisiiti eessa jirta boo? Maali ati raqama jijjiirattee moo maal dubbiin teetii naaf galu diddee bar? Ayyee hogguu sanaa? Ati fi eenyu gisee san? Wallahi kijiba keeti suudii seenee ja'a dhugaan moo yaa Hin gartu raqama. Raqama Suudii hin gartu. Maal isa dubbii tana? Ani silaa biraankii sirra dalagaan ja'ami? Waay. Filima keessanii waqasaman billaa ati fi inni nu filima keessanii. Haa Abdoo. Biraankii sirra dalagaan ja'a silaa. Laal amma kaameraan na dura jirti bar. Biraankii sirra sirra dalagaan ji'u jira. Maal sa'ati maal taati? لا يعني اما dhugaan moo maal? Laa Bilqiisaan dhagoo jirti wallahi alcadiim. Bilqiisaan dhagoo jirti dubbiite dubbii amma haasootu. Akkeen siin jeeti. Tasibaaf torkatte moo akkanuma namni deema namni akkanuma ofirraa deema. Maallaqa Salmaan naas ergita. Wanni kanaan jettu dura tana giseen biraankii sirra dalagee ani niin deema jee maallaqa sanin biraankii sirra godhe. Hangam takka wajji aneettee aartii hangana dhooftu takka goote Abdinaasir. Nama akkanuma namni akkanuma marii malee wanti malee ka'ee akkanuma deemee su'uutiin deemee jee waan akkana haasaa as deebi naaf ati wajji deema akkuma duraan biyya kana dhufne mee dhaabbati narraa gad dhaabu jookar akkuma duraanuu wajji dhufnetti wajji gallaati amma as deebi ammoo ammaan taariiba anis karaa ati jirtu san gartee taariiba fudhadhes. Hayyee waan biraatiiti dhagaye. Hayyee Abdinaasir atii fi jookaruu filima biraankiin dalaga jee achiin as yaamee iji filima keessanii ani waan akkanaan beekuti biyya tana nama dhiisanii deemani Abdinaasir ani waan akkanaan beeku an jinnii fi wanti hin beeku raqamni amma ati dhoorte raqama Suudiiti walla wabilla raqama Suudiiti tamaam. Saniifu filima akkana narraa dhiise amma waraqaati janaa kan ni deeman si'u nama akka keetii kana jalaa hun deemu duraan wajjii dhufne jettee waame na goote saniifu dubbiin danda'an Abdinaasir siif. Yaa Abdoo. Yaa Abdoo. Ati dalagaa keeti wallahi wal mari'attaniiti deem jette kijiba keeti yaa dhaamsa gara jinniin beeku dhaamsi narraa dhaamsi dhaamsi jookar narraa dhaamsi ati fiinni waan akka keeti. Silaati dhugaa keeti. Silaa dhugaa keeti amma laal. Wariyaa duraanuu siimeetii jiraantee maali inni inni lees dawwalaa oola lees dawwala lees dawwala. Alo? Alo? Dubbisi yoo. Haa. Eh. Eenyu? Eenyu ati isaa? Ee taaju siin nama godheefi dhala garteefi. Ee ee. Tamiyyoo namaa dhooyte sanarraa kafalattee jechuun amsanii fuutee deemteen Abdinaasir. Fuutee deemteen immoo keef amma akkam akkam abban naafuun galle isinii waan kana jettanii naafuun galle bara. Ana biraankii godhame. Abdinaasir akkamii as keessa seenee akkamii as keessa seenee siin jee bartaaju. Wal keessa hidhamni telefoonni. Laakiin gaa hayyee tamam akkasiimi hanga hanga ammaati na aarsitee akkanatti sukkara nakkaafte kana laakiin anis jaartumateetii fi birraa na eegi laakiin na eegi anis sii muradhe yoon jaartii si jalaan ariinan ana ni agarta taaju yoon jaartii si jalaan ariinan filima irra dalage tuunaan ji akkana na goote filima narra dalayde. Laan an ammallee Abdinaasir an ammallee aaraan si qaba hanga mana kana si arkuu takkasilleen amanu tamaam. Hanga mana kana keessatti si dhage dhage hanga mana kana asii meeti hanga mana kana keessa si arku silleen amanu taajus bagana irra dalaydee an ammallee dhiifamallee si hin godhu hin godhu hanga ati na aarsite takka rabbiin beeku hin godhu. Eh? Eh? Dhibba shanii miti 5,000 Suudii illee erge 5,000 Suudii dhiifaman godhu hanga na aarsite. Otee uummatii biti hanga na rifadhe rabbii beeka. Saniifuu an dhiifamallee siin godhu na ga'e. Injuu injuu an injuu. Laa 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 daawwattoota dhiifama gaafadhu daawwattoota nan gaafatini. Warra daawwattoota dhiifama gaafadhu. Yalla yalla daawwattoota fi hordoftoota dhiifama isin gaafannaa. Saahiba kiyya Suudii jira gusan wajji dubbana badhaabu. Yalla assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.